Kutiniis du'a ijoo obboleessa kiyya maame. Duuti lama hin jirtu takkuma du'e. Du'a tarma takka du'anii mi? Ganaa amma booda du'aas hin sodaadhu. Yaa'is hin sodaadhu. Hin jirtu sodaa nama. Kaayinummaas hin sodaadhu. Nama kaayima ta'ee nama hunda ofirraa dhoorkee nama hunda sodaa nama hunda yoo sodaattee kabajje namni suma dhiibata malee sin kabaju. Mana isaan seenanii isaan irraa waan kana dalagan. Haa bakkuma sanuu baasuuf. As baasu. Seenee nama isaanii tahee itti yaadee akka isaan deeman sanitti. Ilaalchi kana baasuu baate. Ha? Iccitiin taphaatu miti tun. Furmaate wayii siin jamee wallaa mariya. Wallaa mariya. Ayya. Wayii siin jamee. Qabsoon ammaa ati ammaa adeemsi ammaa itti kaafte kuni waan fuuldura itti qophaa'amee hojjetama. Amti beektaa wanni takka tati ajaa'ibsiisu. Gaaf tokko manatti itti ol seenanii bar bal'oo fa'aa miila kan akkana godheetuma lafatti yaadee beeka. Abdi guyyaa dubbiin itti jabaatte. Miilaan deema. Kophee baasan miila samitti ol kaasa. Guyyaa akiraatii beeka. Rabbumaa si baase naan hin jettu. Isii galte guyyaa akiraati. Bakka san geenyaan. Arra malee carraa akkanaa kan harkatee ture inni. Gaafonni akkas garuu ture sani haa. Hayi, gaafa raajii akkas godhe. Miila kanaan akkas godhe dubbiin jabaatte abdi miila baafachiifti miila ol kaafte. Kopheen isaa bar kopheen isaa ta miila bitaa laastika nuti intala san irraa miila irraa baafne kimiyaa irraa miila irraa baafne san ni yaadatta akka Rabbi sodaadhaa tokkichuma kana naa dhiisina miila kamirraa qabna miila bitaati irraa Miila bitaati, miila bitaati. Isi inninis kophee miila bitaa gisee harkatti keessaafuu nama tokko tokko anuma gubbaa gisee kana jee bar Rabbumaatiitu intala tana na qunnamsiise malee Isin waan ani waa waan isin hin galin qabeetii miti. asirra waan isin hin galin jira bar. Harka bitaatiin hin nyaatinaa takka hin dhageenye isin. Ee shayxaanaa soji nyaata jenni. Sagaraa gisee mana fincaanii seente harka bitaatiin dhiqatanii bar. Sa. Kanaafuu shayxaanummaa wanni isin jaan kunu kana bitaa kana baay'atana fakkaate akkaan ammaani hubadhutti yookaan Akkasuma haa. Wallee bitaachumaan nyaata. Namni bitaa nyaatu shayxaana si hojii nyaataan jechaa turan warra keenya Bismillah jette malee nama hin Bismillah beekne. jettus mirgaan nyaadhu malee bitaanuun dhuginii bitaan hin nyaatinii jiraani. Jarri kun waan bitaan kun shayxaana ta'e shayxaana kana karaa sanii fayyadamanii jechuudha. Si galee? Bar kophee qabee gizeen kana shirna irra jee. Anasumatti hin sirtu. Laa wayii si dura facaasu. An sanbar himuun Laa. fedhee. Balloo guddaa balloon guddaan odoo gubaan tuqin balla Qaamni fadhee. kana ta'u odoo rabbi si garsiise ni ajaa'ibta. Hundumarraa Ani- Meemma haa ja'u. Ayee Maardii bira dhayxee dhaqee alhamdulillah. kalee bira dhayxee jirta. Ee, dhaqee. Yaa isii too du'aa hafte fuutee fi Geessee geessitee. fi alhamdulillah xiqqishoo haala gama fayyaatti deebi'aa deebitee jirti. Laakiin ammoo takka takka waan Si takka beekteen? Ee na beekte. Alhamdulillah. Garuu ammoo waan itti hafee jira isii ammallee. Hayyee. Du'aa hafillee geessee Bakka jira dhaammannoo takkallee na dhaamtee turte beekadhu. Hayyee. Yaa furmaatee jette hangaan an fayyu hanga fayyitutti manaan bahin naan jee sheeknini manaa bahuun dhoorkaadha godhani. Rabbii ji'iitii intala san gad hin dhiisinii naan eegi nillee nin tuma siin hin ji'u siin jette. Ijuma tanaan hin laalaa numaan laalaa dura taa'eetuma dhaqee garte. Isii furmaatee bira jirtu kimiyaa furmaatee harka jirtu dhaqeetumaan ija tanaan akkanumatti hin laalaa. Abshir Amaanaa naan eegi ji'inii jettee beekte. Inshaallah duuti sin saamini fayyaan tunis sin saamtee lafa sin hambisini. Waan irraa jette garuu Isii beeka. Isii beekaa. Miidhaa juwaadii irra deebisee isii beeka. Akka intaltii himtu sanitti Waan takka takka beekte waa hedduun gaggaafadhee hangaan gaggaafadhee keessa hanga tokko numa himte. Maal fa'aa gaafatamee? Fakkeenyaaf amma yeroo gartee isin qabdee isin harkaa isin qabdu san kimiyaan bifa akkamiin waan akkamii isin miidhaan isin isinirra geessaa turte tarkaanfiin isin isin Yaa boota miidhaa laaftu laali. Dhaga'ikaa. Wanni isin qoonqoo isin numa kannanii yaa yoo qoonqoo taatee jette miciyoon badanuma hin du'inaa akkan duune akkan jiraanne jechumaaf. Yoo kaattoon nyaachisa. Egaa akkan duune akkan jiraanne jechumaafi malee Saba! Waa qoonqoos ni harkanne hin jiru jette beekadhu. Akkuma rabbiitiini malee kaas geenye jette. Gama adabbii biraa dhiisiu jette beekadhu miciyoon. Adabbii biraa tarkaanfii biraa Akkuma buskutaa fi bishaan afaanii. Dhiisii jette takkittummaan qoonqootu silaa akka isaaniitiin duunee turreetti akka rabbiitiin numa afne malee as bishaanii fi qoonqoodhaan. Haa ta'u garuu ammoo waa hedduu hangaan gaafadheerraa takka takka yaadachuu hin dandeenye. Keessatti waa hafanii jiranii du'aa kana oguu fitte garuu numa sirriitti numa fayyiti jeetii yaada. Jawaadi amma akka isiin himtetti dubbiin jawaadiidha jette. Wallaahi hankanii fayyaa qabu guyyaa fuudhanii gaara nu geessaniis gochi innichi godhame kaameeraa irratti hangi bee jette laal harka dhibbarraa harka takkan ta'uu jette beekata. Galatoomee atillee ni beekta. Ni beekta. Wallahi waan Haala kana keessa hundaa'uu jirus. ani. Haala keessa jirus ni beekta beekta. Gamanaanis ta hidhaa jirtu tanaa fi gamanaanis waa hedduu jiraa miti ree. Jechuun gamanumaanuu beeke akka nama gartee maarjiis gartee gaa uumama qabna. Garuu namayyuu gartee hojii bifa qindaawaadhaan gartee hojiin akka deemtu iccitiin akka eegamtu wanni godhamu jiru akka gartee bifa sirriitiin godhamtu gartee namayyuu gahee gartee hojiidhaa itti kenname hojjechaa jirra. Atilleen galatoomi. Isiinis gartee isiinis bakka eegumsaa jirti. Bakka nu quba qaba gaasan. Silaa arra gartee ilkeedhaan nyaatanii beeki. Kophaa jirti hin seenaa. Kophaan jirtu. Bakka itti eeggamtu jirti malee. Waraanni sun jira eegumsa gahaa godhamaafi jira. Kan amma qalbii takkaan beeke amma isiin irra wayyaa taatee tengan dubbatte. Yeroon fi achii fi achi nu sosossoosanillee ija nu hidhanii nu deemanii ani faan inumaatu jette yeroo sanitti xiqishoo bayyanootaan qabaa fayyaan qabaa akka hanga jawaadeelleen if hin beeyne ija bira kutanii harka kiyya na hidhaa jette. Ammoo ka deemneen konkolaataadhaan deemnee yeroo magaalaa keessaa nu baasan sanii Lafti deemna sana ammoo kan ijji na hidhaadha lafti san haalaan fagoon jette gaa teessuma makiinaa konkolaataa irra turrerraa kan ka'e dhugguunii fi shalagu jette lafa fagoon jette mush magaalaa tanaa miti lafa fagoon jette bakka fagoon bakki isaan nu geessanii haa ta'u garuu ammoo amma Ammallee zaakiraan hin deebine. Maaliif? Hin deebine, hin qulqulloofne. Dawaan isaan obaasan tun taakka ni beektaa? Dawaa gartee amma namni kun yaadannoodha qaba. Waan dabarsitee hunda ni yaadattaa bara. Meemoorii janiin gaa. Meemoorii tana zaakiraa yookaan sammuu tana wanni isaan itti godhan kun akka waan irraa masaatuuti jaarsara. Zaakiraa isaanii sana. Sigaltee. Laa, Garuu qorichi akka isiin duubaan hin hojjenne fuudhamu. gooti bara. Ewa. Qorichi gartee duubaan fudhatamu. kun ni bichaa'ee. Dandeettii Ewa, yaadannoo sammuu teetii tana ni raffisti. Ni raffisti. Akkana sammuun teetuun hin Ni hojjenne yaadattu. jechuudha. Hanga gartee namaa wajjin baafatu sirriitti garteeti. Garuu sumaa adda baafattee gartee sadarkaa kana gahuun Laa dawaan isiin gartee amma maashaallah. haala Bara isii wayyaatiin. duraanuu akkuma duraaniitittu kaayaa kiyya na dammare. Jawaadii dha Jawaadee malee isiin waa xiqqoo azzabuus hedduu azzabuus isiin jalumaa haftii jette. Tanaafi isii harkarra babaafteetuma akka gartee isiin niis kaateetuma akka hin jaagoyte kaa. Ee waa yayyaanne gartee. Waa yaadatteetis namaas natti yaamtee nis iyyiteetis Akka namaas natti waa finne gooteetuma firraa Asirratti caccab amma gootee. asirratti amma guyyaa tokko amma yoonii fi guyyaa san itti deemtee ati amma yaaddu taate. Kanee fi dhagaa fi biyyee irra guuranii haasa'ta. Kamaartiin Guyyaa sana duuba amma deebitee. fiidee eega baafattee booda baafattee ho'iiti maaliif duuba deebitaa waan jiruun gaafii gaafadhe beekadhoon. Gaafannaan jette gaa fiigee ama haala baafachuu irraa illee fagaadhee garuu na jala akka duraan fiiguu jiran na dhiisaniiti humniti isaanii guutuun karaa juwaatii irratti deebitee. Jetteen isiin afaan isiitiinu. Eh, Juwaadeen ajjeesaa jennaan inni lakkii Badala juwaatee ajjeesan badala juwaatee ambaafadhee inni ambaafadhee gartee juwaateen miidhamu irra. Akkasuma jenneen badalaan ani an laal jetteen badala juwaatee ajjeeftan isa dhiisaati Anan anuma ajjeesaadha. ajjeesaayi An ajjeesan jeetii jetteeti itti deebi'ee. itti deebite ka fagaatte akkasuma qutteen silaa ani ka yaada kiyyaa ka garaan kun naman danda'u malee namni kun tokkoo mitii malee akkasuma fiigaa kuttee silaa dandeeyyii san hin dhabde malee akkasuma fiigaa kuttee namatti Akkasitti yaa jeen eeganii fi hanga sirraa achi fagaatte naannoo san gandeen jiraachuu mala maaliif hin iyyiniin Eessa jeena. jira gandi? Maaliif hin iyyiniin jeen badoolleen yoo akka carraa jira tokkoon nu dhufee jette badoon. Barsiisa keessa- Dhaga'i dhaga'i tokkoon nu dhufee jette badoon. Badoon tokkichi ka re'ee tiifatu san jette kaan fi gartee jawaadeen re'ee tiisu jira jedhanii isin hin soban san. Badoon san isaan harkarraani isaa'uu hidhanii afaan hidhaniiti hanga bakka san irraa waan nu godhan godhanii tarkaanfii fudhatanii bakka san irraa yaanee fagaannee deemnutti namicha hidhaa jiru biraa yaanee jetti. A'uuzu billaahi. Namicha re'ee tiifatu hidhanii dhagaa jala kaayanii harka utuu duubatti hidhanii afaan Biyya hidhanii. namaa keessa dhufanii ifiini jirraa jechuudha. Akkasitti re'ee san hun hojuwaatee re'ee tiisisisu jirraa jaara hangan takka tarkaanfii gara jabummaa fudhatanii jetti miciyyoon. Haa uummanni waa uummata. Lakkii abbaa biyyaa akkana gootun talte tun nama birootoo. Akkasii inumaa isiin teeyseeti itti qaceelchitee akka fedhanitti itti taphatan jetti gurbaa. Alhamdulillah na harka jirti. Garuu ammallee Inni isiin goodamte kun laal duutinis du'a jobboleessa kiyya maame. Duutii lama hin jirtu takkuma du'an. Du'a tarma takka du'anii Ganaa amma booda du'a sin sodaadhu. Yaa'ii sin sodaadhu. Hin jirtu sodaa namaa. Kaayinummaa sin sodaadhu. Nama kaayima ta'ee nama hunda ofirraa dhoorkee nama hunda sodaa nama hunda yoo sodaattee kabajje namni suma dhiibata malee sin kabaju. Kabajaa bakka nama si jirti namni sin jedhu hin jiru. Dur takka. Hanguma ati nama kabajju kabajaan Jaan teessii guddachaa deemti. Guddachaa deemti, mizaanni keetis ol ka'aa deema, namni si kabaja. Amma akkasii. Zabana kana yoo ati nama kabajje Hayyoo. sodaataadha taata boo. Amma ganaa Uummanni kun uummata waa kabajanii. Laala amma ganaa yoo isaan tarkaanfiin har'a fudhadhe tanarra tarkaanfiin biroo kan dhuftu taate bakka isaan dhaqan irraan oolu jeetiin jira. Akkam Akkam? Bakka isaan dhaqan sammoo. Akkam gaa bakka isaan dhaqan. Bakka isaan dhaqan oguu jettu adda baasi. Goda isaan seenan gartee seentee baasu. Mana isaan seenanii isaan irraa waan kana dalagan. Eewwaa. Ahaa, bakkuma sanuu baasuuf. As baasu. Seenee nama isaanii tahee itti yaadee akka isaan deeman sanitti. Ilaalchiti tana baasuu baate. Ha? Iccitiin taphaatu miti tun. Furmaate wayin siin jamee wallaala kiyya. Wallaala Ayya. kiyya. Wayin siin jamee. Qabsoon ammaa ati ammaa adeemsi ammaa itti kaafte kuni waan fuuldura itti qophaa'amee hojjetama. Amma tamirra jirra ta amma keessa jirru keessaa hoggaa baane. Amma waan garii wanni jabeessuun beektaa. Amma namtii tana kimiyaa tattaniin tana wanni gartee akkana qabnee qilleensa gartee kimiyaa jaree dhabee akkana babbaaraguuf tana waa hedduu ganaa ichirraa as ba'u.